Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Warroonni kiristaanaa ashamaa harka fuune obboleewwan kiyya. Har'a viidiyoo kana osoo dirqamaa namni hundi daawwachuu qaba osoo akka kiyyaate, garuu dirqamaa miti, daawwachuu dhiisuu ni danda'a, garuu osoo daawwatame waan faayidaa guddaa qaba. An kana irratti waan hedduu waliin laallaa, waan hedduun isinitti hima. Viidiyoo waliin isinitti agarsiisa. Kanaafuu obboleewwan kiyya, an har'a waan hedduu waliin laallee, waan hedduu viidiyoolee isin agarsiisa, inshaa Allahu rabbuna. Kanarratti har'a wanti agarsiisu, warroonni fayyadamaatanus warroonni hin fayyadamnes hundi keessanuu, fakkeenyaaf afaan egaa amma akkuma beektanu, alhamdulillah, afaan ergaa Afaan Oromoo Google irra galee afaan fenetti taraggamachuu dandeenya. Afaan Ingiliffaa, Amaariffaa, afaan fene gara Afaan Oromootti deebifannee dubbifachuu erga danda'ame, alhamdulillah, erga irra galee, amma immoo har'a immoo wanti agarsiisu YouTubeii irratti YouTube Studioodha. YouTube Studio kana gizeen jedhu namni hedduun egaa awu kanaadha jettanii dhiiftanii dubba deebitanii. Viidiyoo kana laaltanu nan beekan amma waan sana yookiin nama 100 hin caalu, bakka namni viidiyoo kana irraa dhimma meelaa nama 100 hin caalu. Maaliif maaltu na galchee, namni maa ani hin beeku jedha. Kanaafuu ani immoo wanni isin agarsiisu har'a maallaqni eessatti isaabama? Namni sa'aatiin eessatti mul'ata? Subscribeiin eessatti mul'ata? Viewun yookaan namni ilaalchi eessatti mul'ata? Nama biyya eessaan nu daawwataara? Dhiira moo durba baay'atee, baay'inni dhiira moo durba nu laalaara? Namni maqa notificationii yookaan namni allii godhate, fakkeenyaaf isii YouTubeii irratti namni gidee subscribe na godhaa achi ka'eeti allii tuqaa jedhu, isiidhaan namni baay'een si galaa isii seenaara moo utuu isiin hin seeniin? Namni kun YouTubeii makeera kan jiru moo kan search godhu? Nama subscribe godhate moo, nama subscribe godhate si laalaaru moo nama utuu subscribe sin godhatin si laalaaru? Baay'inaan walii ilaalla. Nama umuriin dubartii umuriin sii meeqaa olii moo meeqaa gadii si laalaatti? Dhiirri umuriin isaa meeqaa olii moo meeqaa gadii si laalaara? YouTube Studioon, Googleiin kun, YouTubeiin kun waan hedduu qabatanii jiran, waan hedduu akkeessaa isin agarsiisa. Yoo daqiiqaan irratti dhumuu baate isin agarsiise, kutaa isa ittaanutti faaca'uu mala. Yommuu daqiiqaan nagahe immoo hundaa'uu isin agarsiisa har'a. Kanaafuu obboleewwan kiyyaa, kanatti aansuudhaan wanni dhaamsa guddaa isiniif qabu, an obboleessi keessan Riyoo Shaafii erga YouTubeii banadhe dhihoodha. Waggaa tokko waan akkasiitiin hin beektani. Isin hin beektani, hojjumaan jirra, walumaan fayyadamaarra hin beektani. Tayyib, an amma isin biraa ka'eetan amma maallaqa guddaa argadhina, xiqqaa argadhinas. Fakkeenyaaf $50 argadhina baatii tokkotti YouTubeii irraa $50 argataan jira. YouTubeii irraa $50 argataan jira. Engedda isin biraan ka'e. Sababni immoo an doolaa maallaqa argataan jira callisuun natti ulfaate, callisuu dhiise maanni. Nam akkeessatti namni hedduu akka of ilaalu, amma namni hordoftoota baay'ee qabu kuni, hordoftoota 300,000, 400,000 qabu, miliyoona faa qabu kuni, yoo ti dhaqxee dubbatteen, yoo ti waa itti ergite, yoo ti sagalee naa ta'i jette, yoo ti rakkoo koo naa himi jette, hin himu, sin dubbisu, sin argu, sin hin dubbatu mitiire. Eenyuun achiin gahe? Lammata immoo gaafii namni hin deebifne jira. An akka yaada kiyyaatti isin riyoon gaafii nu hin deebisu, isin riyoon waan nuti itti himne nu hin deebisu ishii jedhe. Yookiin immoo nutti koora. Yoo jettan nam tokko tokko tarii hin dandeessani. Wallaahi an abadan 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 nam tokko waan fedhe namni na arrabsu, isin warra gaafii na gaafatu dhiyaati, nama na arrabsu, nama yaa sare yaa haadha kee na takka godhi jedhu, wallaahi itti mufadhu. Messengeraan amma nam tokko tokko rakkoo nam tokko tokko dhufanii na arrabsani, wallaahi itti mufadhu, hin blocku, hin arrabsu, ishii galatoomi hin biraa gala. Maaliif hin arrabsu? Nan kabaja hundaayyuu. Sana arrabsu nan kabaja, inni arrabsu wallaalumaaf na arrabse. Isa gaafii na gaafatu immoo jechuudha seeraan hin kabaje gaggeessaara. Eenyunni YouTubeii kana akkan $50 argadhu, akkan $1000 argadhu, akkan $10,000 argadhu, akkan maallaqa argadhu, akkan hordoftoota godhadhu eenyunni na godhe? Isini. Amma utuu isin subscribeiin goone ammee eessa viidiyoo 400 yoon gadhiise maalti ilaala? Isinumati ilaala. Yoo isin shareiin goone maalti ilaala? Yoo isin likeinaan tunne maaltu, akkamitti maallaqa argadha, akkamitti view argadha? Kanaafuu anoo isin biraa maallaqa argataan jira. Rakkoon isin YouTube irraa maallaqa argachuu dhabdan, rakkoon isin irratti dalaguu dhabdan maali yoon jedhee isin gaafadhe, ofitti amanamummaa dhabuudha, sodaa qabaachuu keessani. Hin sodaattani, ofitti amanamummaa dhabuudha. Anamma namoonni ana qofaa miti, amma fakkeenya ofirraa fudhe malee, namoonni hedduun amma akkuma isin argaa jirtan dhiirri shamarraan ni argatan maallaqa. Eenyuun ni ilaala? Isinti ilaala. Haa kolfu, haa taphatu, haa sirbu, diraamaa haa godhu, prankii haa godhu. Eenyu ilaala? Isinti ilaalaara miti? Isintu ilaalaara. Nutu ilaalaara. Ilaalchuma amma waan nati post goote namni ilaalaara Facebook irratti. Yoo ti viidiyoo kanuma namaa gadhiifte namni ilaalaara. Xayyib yuutuubii irratti gadhiiftan namni si ilaala. Isumaa yoo sa'aatii guuttatte maallaqa argatta. Bakka hin taane maaf ooltu yaa Oromoo kiyya? Maali namni biraa maallaqa argataara isin maaliif hin arganne? Namni biraa era taphatee sirbee viidiyoo waraabee ijoollee daa'ima isaa waraabee jaarsa isaa jaalallee isaatii wajjin taa'ee haasa'ee viidiyoo gadhiifata. Kolfitanii wajjin bashannantanii jennaan maallaqa argata. Isin kolfaa bashannanaa ani keessan laalee isin kolaalaati maallaqa arganna. Argadhaa. Alhamdulillah har'a afaan keenya afaan addunyaa afaan Google guddaa kanatti galee jira. Afaan Googelii afaan addunyaa keessa galee jira. Afaan Ingiliffaa yoo dubbisuu wallaale afaan Oromoo dubbifachuu dandeenya jira. Afaan Amaaraa yoo dubbifachuu afaan Arabii yoo wallaale afaan Oromootii dubbifachuu dandeenya jira. Maal bakka hin taane oole amma ani waan hin godhu dhabee iyyee iyyee dadhabeetan guruppii tokko telegiraama irratti asitti wal gahaati waan fetanis gaafataa yoo deebise deebisuu baadhullee yoo qaqqabuu dhabellee yuutuubii walii guddisaa mataa ijoollee walitti qabaara amma mataa ilmoo Oromoo walitti qabaara telegiraama jalatti ijoollee Oromoo walitti qabaan jira. Akka jarra achirratti walii guddisanii akka jarra achirratti achuma maqaa kiyyumaa yuutuubii sana banatanii irraa maallaqa argatanii dabarfatanii tiyyi riyoon jajjabeessanii dabarfatanii nama biraa jajjabeessanii. Kanaafuu yuutuubii fi googelii irratti yoo kaane nuti Oromoon kun baay'anne akkuma afaan keenya gale kun kana caalaa guddataa deemuu dandeenya. Amma Itoophiyaa keessatti beeksisni hin jiru. Beeksisni Itoophiyaa keessa namni Itoophiyaa yoo silaaluu miti hanga silaale beeksisni hin jiru. Baay'ee hin jiru beeksisni. Beeksisa jechuun yuutuubiin maallaqa Itoophiyaa irraa beeksisni kutanii jirani. Duraan ni jira jedhanii amma kutanii jirani. Amma gadhiifame dhiisee Allahu alam. Maaliif hin beeka ani immoo akkamitti beeku warri yuutuubaraa kana biyya eessaatiin maallaqni sii kaffalama tarreetu United States, United Arab Emirates, Saudi Arabia, Soomaaliyaa akkas akkasiin tarreetti tarreessee jira. Itoophiyaa takkaan agarre maaliif beeksisni irra hin jiru jechuudha. Kanaafuu sababni isaa maal? Nuti immoo amma Itoophiyaan kun yoo baay'anne yoo beeksisa argachuu beeksisi yuutuubii irra gadhiifamuu danda'a. Beeksisa jechuun irraa ilaalamee waa bitamu jechuudha. Itoophiyaan tashaashaaluu dandeessi kana caalaa yoo guddatte jettee fakkeenyaaf biyyi keenya yoo guddatte jedhe kana caalaa argachuu danda'a yaani. Kanaafuu obboleewwan kiyyaa sababni kana hunda haasa'ee fi sababni kana jedhee fi feesbuuk irratti waa poosti gootanii feesbuuk irratti viidiyoo gadhiiftanii yuutuubii irratti gadhiiftanii sa'aatii jechuun bakka ji'a muraasa keessa guuttattanii sa'aatii yoo cinqamtanii jettanii ji'a muraasa keessa gaafa sa'aatii guuttattanii maallaqa ittiin argattanii maa bakka hin taane oollaa isumaa dabalataan immoo guruppii hidheen jira. Guruppii nama 160 kee jira amma irratti nama haga 10,000 20,000 ani ta'ee da'a amma namni achitti achitti gaafii walii deebiftani yaada wal jijjiirrattani wal loluun hin jiru wal arrabsuun hin jiru ati paartii kana ati paartii kanaan hin jiru achi keessa hin jiru wanta akkanaa tokko hin galu bas wal guddisuun alatti wanti bira achirratti hin galu gaafiidhaaf waan adda addaa dabalataan immoo nama waa'ee googelii waa'ee aadisinsii waa'ee yuutuubii na gaafate an wallaahi osoo yeroo hin qabaatinan dhufee isin gargaaraa jira isinan gargaara nama viidiyoon dawwales nama iimeelii natti kennes nama na gargaar gaaf fedhen isin gargaara hatattamaan waa'ee iimoo waastaappii qofa wal gargaaraa ooluun faayidaa waa'ee googelii waa'ee yuutuubii waa'ee aadisinsii yoo wal gargaarre faayidaa guddaa arganna. Obboleewwan kiyya amma dabalataan namni yuutuubii rakkatan namni googelii keessaa waa rakkatan iimeelii haa ta'u aadisinsii namni rakkatan wallaahi yeroo isin na gaafattanitti yoon akkam yeroon qabaanne isiniifan deebisa sagaleen deebisee booda isinii deebi'a arginaan jechuudha. Kanaafuu har'a afaan keenya afaan fedhe torgomachuu danda'amee jira. Yuutuubii banadhaa, telegiraama irra qaa guruppii irra galaa, telegiraama guruppii hoggan jedhu chaanaala kiyyaa miti, chaanaala telegiraamaa qobaatti jira. Isaa miti isatti waamaan jiru ani. Telegiraama uummanni guruppii uummanni itti wal ga'ee jiru. Achirratti wal geessanii dhaxxanii banachuu yookaan immoo yuutuubii banattee irratti hojjechuu dandeessani. Kanaafuu sabni Oromoo baay'inaan akka yuutuubara ta'uu barbaadetani baay'inaan ani isin biraa doolaara 50 ta'uu 100 ta'uu 500 ta'uu 1000 haa ta'uu hanganaan argataa hin jechuu waadhullee argataan jira maallaqa kan bakka argatu na ga'e isini kan akkan argadhu na godhe isini kan akka maallaqa argadhu na godhe isini kan sabiskiraayib godhe isini kan sheer godhe isini kan ilaale isini otuu isin hin laalle hoo hin jiru. Kanaafuu ani isin laalee na maallaqa argachuu qabdani walii galla miti. Kanaafuu daqiiqaan irratti waan dhumeef boriin isin agarsiisa viidiyoo itti aanu keessatti yuutuubii istiidiyoo bakka hundaayyuu waan bar ofiitti yaadee namni na gaafatan jiru kana tarii waan kanaan rakkatanii eti wallaahi namni na gaafatan jiru gaafinna bira tuula jiru akkamitti nama hatu akkamitti iimeelii nama haak godhanii akkamitti waastaappii akkamitti iimoodha osoo akkamitti tiktook nama hatanii osoo kun jiruun iyyee kan yuutuubii kana ofiin tarii waan akkanaa rakkatanii jedhee isinii waraabuufani wallaahi tarii waan akkanaa rakkatanii jedhee. Kanaafuu an fayyadamaan jira jedhee isin dhiisuu wallaahi natti hin tolu wallaahi alaaziim yaa obboleewwan kiyya Kanaafuu banadhaa. Warri rakkatan sa'aatiin illee maallaqaan ni guutama. Itoophiyaa yoo Itoophiyaa warri laaptooppii hedduu fayyadaman ni guutani sa'aatii maallaqaanii. Sa'aatii qofa isinii guutuu hin danda'u malee akkaataa guutatanu isinitti hima, isinii guutuu ofii hin danda'u malee. Kanaafuu obboleewwan kiyya, akka irraa farantan abdii guddaan qaba. Nagaan naa jiraadha. Galatooma. Viidiyoo itti aanutti walitti deebine akkaataa isin waan hundaa sirreeffatanu isin godha. Gaafii barbaaddan gaafadha. Waan barbaaddan, warri na arrabsuu barbaaddanis arrabsaa. Warri yaada naa kennuu jettan kennaa. Warri gaafii qabdanus, viidiyoon kee dogoggora, viidiyoon kee sirrii, waan feetan barreessitan, naman arrabsuu, isin hin bilookuu, of jalaa isin hin baasu, isin hin keessummeessaan. Kanaafuu nagaan naa jiraadha.